Eebba. Ifa manaa godhe. Nama kan biraas miti kan isin gidduu jiru. Anadha kan isin gidduu jiru. Akkam? Roobaa sodaadhee roobaan na doorsise. Waan hin godhu dhabe. Yoon ba'ees yoon galees na doorsisa. Waan hin godhu dhabeen tole jedheef. Tole jedheefis akkamii? Tole jedheen isin gidduumaa na fiigaa ture. Situ walitti nu naqaa ture jechuudha? Garuu ana qofaas miti immoo. Amma wanti hundumti isaa naa salphateera. Waa'ee lattus erga sobatee kanan amma dhufee walitti sin araarsuuf jedhee. Anaaf eenyu? Siif kennaa walitti sin araarsuuf jedhee. Lakkaa roobaanii siinatti fiteedhaa kan iccitiin keenya anaaf kennaa gidduudhaa ba'aa ture anaaf kennaan gargar ba'an. Ana duwwaa miti garuu waan isin gidduun ture siin jedheera. Kanaafiyyuu isaan balleesse immoo fi maqoon sirreesse. Eebbaa! Caala sidaa kana kan na godhe hiriyaa koo fakkaattee moo? Waan hin godhu na beena doorsisee roobaan na doorsisee jechaan jira miti. Dhuftee natti himtu na doorsisee jette. Nan sodaadhee itti himteen naan jedhe isa sin dhiisu siinis sin dhiisu naan jedhe maal taate maal yoo na hubatte kunoo walitti sin araarsuuf immoo amma karoorfadheera. Abba kennaan jaallatteetti. Jaallanne kennaan na beekamoo si beekaa waan jaallattee waan qabdu kennaan si aarsuu ketteetu na dhagee waan tokko waan jaallattee hin qabdu kennaan amma haarii kee kana dhiisii kennaa deemeen fidee dhufaa. Walitti sin araarsa akkan ofii koo balleesse. Kan gootu taanaan immoo sin ajjeesa. Anas si ajjeesa. Beenuu ishee godhura. Maaf na doorsistuu sin amma daftee fiduu qabda. Hojii keedha hojii keessi galaafate. Lakkaa sinaa kan jireenya kootiin taphatee taa'u. Nagarra gaa'in fiddaaf inni iftaaki. Roobaanu? Roobaani kananii isaaf kennaa wanta deemu. Kottuma iddoo deemna nama bira. Isa deemnamu. Nama bira deemnaan jedhe. Maalla nama maali? Inni kenna naafsi waan nama bira deemnaan siin jedhe maal waan nama kan nama hin taane biran si keessa moon? Dachee maali nama baatee jedhe? Si barbaadeen nama biran si keessa hojjetan. Nama akkamidha? Nama wayii bira deemu gaafachi geessuun bartu ati. Kottu. Kennu kottu as barame. Maalla. Na dhagee rabbii fedhi kennaas godhe. Kuna? Wanta amma irraati taa'ulee walumaa galaa shira xaxamaa ture. Hundi isaayyuu jechuudha. Eebbaan nama kan biraa duukaa turesii inni ati roobaa duukaa taate wanti hundi isaa kan shira xaxaa ture anadha. Kennaa sii galeera. Guyyaa tokko gaafa wajjin haasaa turre hin yaadattu. Namatu walitti nu naqaara malee akkas miti siin jedheen ture. Garuu ati gaafa sirnaan hubanne. Amma garuu guyyaa eege dhugaan hin qallatti malee cittu jedhamtee Oromoon. Guyyaa eege kunoo dhugaan isaa beera. Akkamittiin akka inni baase garuu anaaf gaaffiidha. Anadha kan walitti sin naqaa ture jedhu. Dhaggeeffadhu kunoo waan ta'an. Akkasitti ilaalina naan waa inni isinii na doorsisee naan. Eebbaa sin dhiisu siinis sin dhiisu jedhe nan sodaadha. Wanti kun hundumtuu immoo taa'ee yaadne. Maayii fi jaalalli keessan kana hundaa akka inni mootu gatiin beekuuf jedheen kana godhe. Amma immoo waan isinii jedhu wallaalee walumaa gala garuu kan isin gidduu ture yaadadha. Kun hundumtuu shiradhaa araaramtanii akka isin iddoo duraa keessanitti deebitan hin barbaada. Kenna garuu ani kan baay'ee jaalladhu sitti himuun gaafata. Wanti guddaan ati dhugaa kana baruusaadha. Dhugaa kana bartee kaatee yoo roobaa wajjin taatee nan aarsu. Sababa isaa ani iyyuu boqonnaa sammuun argadha. Hin beekta biqiltuu wajjin. Kan nuyi deemaa turre. Mana barumsaadhaa yeroo gallu kan nuyi wajjin deemaa turre si aarsuudhaaf jedheenidha. Kallattuu immoo roobaadha kan akka godhe kallattuu erge. Ankanii jala mureessitti immoo garuu
dhugaa kana erga bartee erga inni sitti himee roobaa yoo jaallatte rakkoon qabu. Sin hubadha. Kanaafiyyuu akkuma keedhaanis. Garuu mochitti kos baasuu dhiisuu dandeessi. Tasgabbaa'ee kana ta'uu dhiisuu dandeessaa siin jechaan jira. Kanas ta'uu dhiisuu danda'a. Akkamitti immoo kana ta'uu dhiisuu danda'a. Yoona eebbaafama. Tasgabbaa'ee ishee tasgabbaa'ee. Si jibbeetu hin taane isarraa dhugaasaa baruu lammataa immoo isaati nama gambiraa duukaa taate. Anaaf. Nagaa dhiisii jala miti. Tasgabbaa sinana malee saabii ka tasgabbaa. Akkamirree bishaan inni binnu? Tasgabbaa nu. Bishaan dhufu? Caala. Raabaan hajjeeste. Maaloo? Giraay. Tasgabbooftee? Dhageessa. Sobdee gaggabdullee jechuudha. An harkaatillee yoomiyyuu hin baatu. Hojii kee ittiin kuftu taanaan immoo isa si eeggatu hin beektu shi. Maayini nama kana akkasumatti hin dhiisuu man. Caala na dhageeme. Lubbuu koo baasee olee. Dhaggeeffadhu siin jedhe. Argitee mini? Hundumtuu yeroo gammachuu kee qofa si bukkee dhaabbatii wajjin kolfa. Namni dhimma kee qabu tokko iyyuu hin jiru. Riyaan qaba jettee maraata. Mee riyoonni kee tokko si bira jiru? Riyaa maaliin qaban? Kudheenaa ajjeesee olee. Namni si tafe tokko iyyuu hin jiru. Riyaa akka malee si jaallatu riyaa lubbuusaa si dabarsisii laachuu danda'u. Eebbaaf itti gaddisiiste. Kana booda maqaa koo akka noofne ati. Kana booda maqaa koo akka noofne. Siifoo maaliin godhe? Waa'ee jaalalaa akkanatti hin kaasne. Maaliin godhe? Sitti meeraan waa'ee jaalalaa. Mucaa akkas jaallatu ofitti gaddisiiste. Sababa kootti namni akka Na olfixuun dhaggeeffadhu barbaadu. siifoo. Na dhaggeeffadhu. Sababa kootti namni akka olfixuun barbaadu. Kana booda akka karaa koo hin baane. Eewwan na dhagaa hariilaa tanaanii. Siifoo. Siif jecha riyaa koo dhabeera. Siif jecha waan hundumaa dhabeera. Garuu maal tokko qofummaan gaariidha laata? Maal akka maalii qabaa? Anaan keessa bee barsiisaa masanaa badee kilaasii maduu jabsiisaa. Maal inni barumsa dhiisee waan biraa jalqabeeraam durboota wajjin. Lafa nama harkaa fudhatadhaan. Maa inni bilbila. An keessa gaaraan kee muka guddaa laafin dhageet. Ana wajjin maa qosa akkasiitu dhiisee wayyaa fi seeraan ishee qabsiisan namtittii sana. Seera manaa qabdu isin. Ngoonee jalatti himatin. Seerichi maadhaam iddoo seeraan dhaginatti. Maal jechuudha isaan irraa goruu barbaadde dha maal? Iddoo dhaamseen. Nuti yaaddu. Maal qofaa ishee teessee garuu. Maal laree fuulli ishee sirriitti fakkaatu garuu akka gootamu ati ishee bukkee dhaqe ani immoo ibbaan barbaadaati. Sitti toleewni. Yaada koo barteetta. Egaa mi'aawu. Eessa turre? Qofaa kee moo deemtaa reeyyaa? Rakkoon qabade mooraama kana keessaati gama ta'een barbaadaan. Bilbili samtu. Mi'aawu ka. ta'u. Eebbisneera. Tole. Darigaa. Simbo. Kam. Mantaate. Simbo. Natti mikaa mantaate miirrigee sirrii miti sayyuu bu'aadha. Naa sobsiisi kaa Simbo mantaate. Simbo dhiisi. Simbo. Tasgabbaa'e mantaate. Naa sobsiisi kaa miirrigee isa jirtu mantaate maaf cal jettee dhiphatati.
Simboo miira kana keessaa bahi tolee naasoo fi waan si gaafadhu naaf deebisi. Maal taate maal qofaa kee kan ta'e hiriyoonni keessa naannoo kana jiran maal taate? Ani beektaniiti. Fidi! Hin qabu! Fidi siin keessaa isaa fidi! Fidi! Orra kee fideefta. Ati orra kee fideefta. In argatta wanta bifa badiinan.
Yemmuu gugiin balaraastu soofeen addeessa rigaa koo yemmuu narraa.